Isaaniif immoo bor wal waamtu moo akkam taatu? Namaa fi gaafa inni sin fedhu sana silaa birmattanii gaafa inni gaafas gaafa aslii Oromoo mana hidhaa jirtu meeqa keessantu namicha tokko duwwaan beeka. Namichi kun xurataa birrii 800 qaba. Namichi sun jira amma lubbuudhaan maqaa isaa waan gatiin qabu jedheen. Torban torbaniin dinnichaaf shunkurtaa bitee karsallee dhaqa. Gaaf tokko yaamee obbo ati xurataan keeyyuu birrii 800 maali maal gochuudha? Maal ijoolleen kee maal nyaatti? Jennaaniin dooktorii naan jedhe. Mana koo distiin eega distiin waxiitti tolchan ibiddarraa eega taa'e waggaa 3 jedhe. Distiin qabnuu jedhe. Maan qorqoriyaadha qabnaa jedhe. Ijoolleen koo shayiidhaaf daabboo ganamaatiin ooltee bultii jedhe. Warra kana immoo wanna ni torban torbaniin dhufee gaafadhu abdii ijoollee kooti warri hidhaa jiru kun. Ilmaan kiyya obbolaan kiyya warri umuriin na qixxaa as keessa guddaa argaan jiruufan jedha. Nama hundaa jaalladha. Saba addatu hin baasin. Ollaa keessan isa fagoo isa dhiyoo. Ilmaan keessan barsiisa ofiis baradha. Dhiphuudhuma jirtan kana keessatti haga dandeessan horadha. Lafa Oromoo irratti walillee hora. Amantaa keessan gosa keessan jabeeffadha. Adaraa sekendiifuu eeboo keessan qarachuun irraanfatiina. Eeboon keessan qaran qabu yoo ta'e ulfina hin qabdu. Mooraalii tokko hin qabdu. Baalaansii zeeroo taanaan buukiin kee. Kan mooraaliin kee cabu gaafa deegdee dhabde diinagdee. Guyyaarraa guyyaadhaan diinagdee kanaaf haa taasifnu qabsoo. Kitaabaan iccitii isaa nuuf kaa'ee jira. Dooktar Guutuu Teessoo. Maal qaba yoo hirriba dhiiftee bariin kaate hanga jaajaa oltu karaarra jajjabaatte nama hojii taate. Sheemiin beektuu ofiin ommiite eenyuun qeeqta? Kan duroomtee cheekii laattu cheekii Dubaayin maaliif harka eegda? Bara gatiin samiitti ol kaatu foon kiiloo tokkoof kumni baatu ati rafaa ooltan naqaatu. Rabbii na qabateen na boochisa jette harreen. Ayyee. Yoo isiin irraa baate jaldeessi illee itti tare maaltu si boochisa jennaaniin wallaa boqqoolloo wayii namatti asheetee osoo har'a muradha iftaa muradha jedhu osoo isan qammasin ka ajalli rabbii na qabatettu na iyyisiisa jedheen jaldeessi illee. Yoo jarri lamiin iyyitee irraa baate leencillee iyyansatti qabee boo'e maaltu si boochisa jennaan ta duuti tiyya harreef jaldeessa wajjin taateen na boochisa jedhe. Duutummaan tiyya harreef jaldeessa wajjin ani leenca ta'e. Ka uummata akkanaa Oromoo himadhee waliin nyaadhettu na boochisaa jira wallaahi al'adiim. Uummata akkanaa uummata shaklii akkanaa qabu afaan kiyya haasa'u. Osoo mootummaa wayii taa'ee takkattiin isii alan jirtu martiin isii sijnul mu'abbadiin jirti. Idmee isii warra idmee baatu ganamaa galgala misira malee nyaachisu akka isiin coggaarraan dhumatutti. Kulli mustashfaa coggaarratti akka yaatu. Maal yaase rabbiin dubartii dhiira barana rakkanne rakkannee bara waan dubbannu dhabne amma isin Misirri maal godha jettan? Misirri maal godha jettan? Coggaarraa laata coggaarraa laata waca kana dhaaba. Waca kana dhaaba. Adada isiin dubbattuun coggaarraan hin gubata. Takkattiin asirra hin dhufu. Wallaahi sahee. Maal kolfitanii kolfitan waan kolfanii nama wallaahi wallaahi. Amma Amma waan akkas jiru godhaa isin jirtanii yaa Abu Musaabi akka waan akkas godhaa jirtanii ho'i natti tolta wallaahi wabillaahi wallaahi. Wallaahi alazim An ani seeqadheen beeku guyyaa sadii kana. Ijoolleen teenna amma ta'arsiisi koomandoo gaaf durooytetti walit duulte san jecha amma jedhamaa jiru kana wal hin goone wallaahi alazim jecha amma jedhamaa jedhamu kana hin jiru wanni akkana hin Namni jiru wanni namni akkana namni namni yaadaatu keessa hin jiru namnummaan silaa dura xiqqoo wayyaa qaba jennee nam tokko keessa hin hin seenne. jiru hin jiru Hin jiru. firdi shangoo Ijoolleen xixiqqoo qofatti wal tumsu fixe malee. gubbaa tanarratti firdi shangoon xixiqqoon tun wal arraabdee wal arraabdee tanallee garaa jalaan dhaabdee mummushuushnaan ima dhaabatte bara tokkoffaa maqaan dhawar irratti yoo dhaabadhu jedhaan akka mangistii kuuree shamaaliyyaa san godhataa bara ufii ro'oota bira jiraa bara akka waan saaruka wayii darbee harargee mara dammaruu godhata bo ani cinqamee bara mana cufadhaa jedheen bira dabre maal ummanni akkana xiyyiitii arabni allaattiin fixxoy fuudhanii xiyyiitii tanaan isin rukunna jedhan simbirreen ajjeefti xiyyiitiidhaan sanan baay'ee argean kana wanna irra mul'ifti kanaan rukutuu qabna jette kana waan ta'eef waan ani isinii dhaamu takkatti isinirrallee hin beeku sanyii kennaa waan firdi shangoo lafatti gataa akkaataa rabbi irraa dalagu qofa eega wallaahi wallaahi nama ulamaa hagana ga'u shee aadam tuulaa gadi deebise waan rabbi irraa dalagu qofa eega hin cinqaminaa waliin dhimma baay'ee qabna qadiyyaa baay'ee qabna qadiyyaa baay'ee qabna Jazakallah khair. Warra ammallee eessaa dhufe kun beeytanii shakliin isaanii gaabaa Amazoon keessaa dhufe ummata qullaa yaa'u Biraaziliin keessa ka jiru tokko argitanii akkasuma jirti. Horteen isaanii akka ta'uun ooltu Oromoo keessa dhalatte malee. Warra gaabaa Amazoon mootummaan Biraaziluu dadhabee bineensa bosonaa wajjin gadi dhiise akka rabbi isin jiraachisetti kabbaad massaaraa kanarratti waraqaa wayii godhattee jirti huccuun qabdu warra gaabaa Amazoon keessa taa'u. Warra santu achi keessa dhalate amma Oromiyaa keessatti warri satirii namarraa hiiku kun. Ijoolleen argitanii isin Oromooyyuun fakkaattu shakliin isii baay'een isii luka qaqal'atte akka yaajuujiif ma'ajuuj warri nama arrabsu. Oromoo yoom akkanaa dhalche didilbii dhalche ka akka sanyii kana akka Sheekh Qaasim akka Ustaaz Maali kulli keessan dhalche. Oromoo warra fuula walitti butamu tokkoon dhalchine eessaa akka isiin dhufte qoratamuu qabdi jarri tun. Uummanni kun warra Abu Yahya wallah qabatee qabatee qabatee. Kolfina ani wanni ani sodaadhu uummanni kun uummata foon namaa nyaatu ta'uun ooluuf eega. Billaa bitadhaa manatti. Cinqatti jirra obboleessoo ganamaa galgala ijoollee teenna bakka bulte ganamaa galgala Wallahi. to'ataa jirra. Lubbuu Guyyaa teenna afurii fadha kolfe. Abu Yahya guyyaa afurii fadha kolfe wallahi. Warra foon namaa nyaatu kun Gurgagaafa waan dubbii kun gaddeete. Warra foon namaa nyaatu shakliis ilkaan laalame ilkaan akka dhedheeratu wayita nama arrabsitu warra lafee barate ufeegaa mana keessan eeggadhaa walii labsaa bakka jirtanitti warri nabbaashul warri waa awwaaltanii namni isinirraa du'e ummata kanarraa eegaa qabrii yaasanii akka hin nyaanne ummanni ummata foon namaa nyaatu an argee jira ilkaan lallaala ilkaan garaa akka diddiimatu. Wallaahi nyaatani nyaatani iyyuu. An kana isinii dhaamaa isin amma araara maaliif deemtanii miti mana keessan eeggadhaa ijoollee teessan eeggadhaa ummanni isin xabbasee akka isin hin finne haganuma qofa Namni isinii araara dhaama. deemu jiru. Namni araara kana kaasellee hin jiru lakka. Abadan. Hin jiru. Maal Abadan namni araarsitan kaasu hin jiru. Warra qabrii Odoo yaasee nama araarsanii nyaatu ummata. waa Odoo araarsitanii araarsanii warra ummata. Nu martu warra himataaru eenyu eenyutti isaan araarsan nu bar warra himataaru. An baad A'uudhu jaarraa billahi abbaa gadaa jechuun ana. Shee Adam jechuun ana isinii bar. Raayya jechuun ana isinii bar. Nabbaa shulquu ani sheerri yaadan waan isinii dhaamu Masrii keessa jirtaniimi. Masrii jirtaniimi. Yoo namni akkanaa kun Masrii keessa jiraate daa'imman keessan eeggadha. Akka isin hin xabbafanne. Jaarsummaa maaliif deemtan? Suudii jira. Anan Suudii jira. Suudii magaalaa jira. keessa taa'u kana keessa soqee soqee gariin gara Suudii. Madiinaa kana jira jedhanii warra Madiinaatii dhaamee jira. Ufaa eeganii akka ciccirtee nama hin nyaanne. Yaa Rabbi nu baasi yaa Allah. Yaa Rabbi mana kiyyarran baasiin uummata kana. Yaa Wallaahi Rabbi si natti kadhe tolti. Gooftaa Wallaahi. warra Wallaahi qaba. dhuguma bara. Yaa Rabbi maal araara maal teettan leeylii salaata akka manarra isin hin baane hattan hattan ila. Harroota Maqaan haywaanaata isaanii ila maal jettan? Amaazoni Amaazoni moo maal jettan maqaan isaanii? Warra Nabbaashul ila qubuuri. harrootuma haywaanaata nama qabu kararraa eega. Kuni warra haywaanaata illee nyaatu namaa miti. Warri sangaa qabu, jabbiloota qabu, ro'oota qabu kararraa qaba. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yaa Rabbi, Bineensa Rabbi isin haa tokko jira. baasu, aamin jedha. Bineensa tokko jira Abu Musabi. Abu Musabi bineensa tokkotu gara kamiisii kana jira jedhan. Bineensi suni nabbaashul qubuuri jedhanii. Kanuma ka isiniin jedhaa jirru kana nabbaashul qubuur kanniini bara nama Bineensi fakkaataa suni Kunniin nama warruma fakkaata. kamiisiin jiru irra baay'inni isaa. Isuma isuma isuma. Nama fakkaata. Amma Nama laala ila fakkaata. waa isin hima warra hoolota dalagu kana keessa guyyarraa arabni yayyii nyaatte jetti jedhanii iyyite akkanatti jaruma nyaataa bula foon hooloti cire ta duute arab yayyii maaltu nyaate ija isii akka jijjiruun argitanii akka diddiimatu. A'uuzu billah usturna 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 haywaanaata keenya nu najjaasi ijoollee teenya nagaa nu baasi nu nagaa baasi mana keenya nagaa baasi eessaa yaa'e kun ilaahii mootii ardassama nu dhaqqabi u'uu jedha rabbi kadhaa wallahi mana keessan eeggadhaa bakka jirtanii meeshaa bitadhaa balbalarraa of eegaa jiraa isin nyaata kun wallaahi areeda kana wajjin isin liqimsa abbo yaayaa of eegaa makkatti warra laalaa osoo hin jirre jiraa isin liqimsa maal taasisa rabbi nu haa baasu wallaahi. Rifeensallee waan takka irraa rifeensallee laallata. Rifeensa abu abu yaaya maleenca fakkaatu kana dabarsiti jiraa dabarsiti osoo argite amaamaa wajjin. Allah. Isin jaarsaanii wa isin bira seenee bar. Wallaahi isin hin muddamne yulashii ka'an guyyaa sadi takaatii karra dhufe mana kiyya eeggataa jira wayi balbalarra na bayaa kunniin. Fayyaan qabdan. Ol harkisee ol harkisee isin dadhabee meen guyyaa meeqa. Waa Wayyo ana wayyo. akkamitti ol baya hattan takaatika kana keessa na liqimsa na fakkaataan. Ummata sodaadhee jira baraan xiqqaa isin keessa jiru quban qabdan. Wallahi wallahi sheeka bara wallahi wallahi sheeka nama 5,000 dhugama bar nama 5,000 irra warwaatanii qixxaa citanii qixxaa citanii ijibbaatanii itti dhiisan guyyaa meeqaa guyyaa sadi ofii guyyaa jala Maaliif warwaatan? Maaliif warwaatan? guyyaa sadi guyyaa Wallaahi wantoota gaafa Ummanni silaa seeneeti. ummata sheeka Abu Musabi arge dubbii Abu Musabi wallahi dubbii dhugaa arge Allah beektanii abu yaayaa ki abu yaayaa kuni kiyya 5,000 miti ila 5,000 miti. Warra Kuma dhiiga shantama namaa bitee. baratee foon barate kana namni miliyoonni deebisuu hin danda'u. Kana amma wanni ani isinii dhaamu ulee baangaa waan qabdaniin balbala teessan qabeenya keessan eeggadha. Haga rabbiin gara dabarsee dabarsu. Aafaata kun aafaata Keessattuu rabbiin. sheeqaasin sheeqaasin Eega miidhama. dhagayaa dhagayaa dubbiin ani isa ilaala. Eega Hajji rabbiin jalqabe. dhagayaa eega rabbiin koroonaa aalamarraa dhaabe. Koroonaa Oromoo kanneen gadi dhiise warra foon namaa nyaatu koroonaa Oromooti kunneen. Yaa Rabbi nu dhaqqabe. Meeshaa bitadhaa lallabaa bakka jirtan meeshaa. Yookaan Allahu akbar jaarsummaa maal ta'e sanyii kiyya dubbadhu mee wallaahi wallagga maal keessa jirti kana nu himi. Kanneen amma warra wallaggatti illee nu labsa.